Shama kan jirtan kaba jam tota da wato ta kenya televijini ra ra duwe ro kana politik inde fane seni tima kan sinfana turo ni turo ayana tim. Projekto ni baba dina dan dina ni chato jeta majiran yero gaba ba kesa ti tumura mua kakaban kore na bi mana marina no harari ipsa ni jirum. Misen son ni kore da bi mana marina ni chara wi projekto ta dan dina ni chato jeta majiran da wata ni jiru gaba sa gutu sa abdi usuman. Misen soni kore da bi mana marina no harari sadar ka projekto ni irra jiran da wata ni ti jiran. Da wana misen soto kore da bi tin tas feme kana irra ti ipsa kan kanan. Iti ga watan tun biro ga jiwa miso ma dan dina no harari injinar ta jiwa abdala. Projektin babalina dan di aji bi hanga dakar. Projektin dan di iko parki ti bi. Projektin babalina reke jaham reza wal magalati kilometre shantu ka sagal kan hoja ta majiru. Yero ga baba ke sate tumurame gama hoji ti hanga lutau ipsa ni ti jiran. Iti da baluni sin jirar ta jiwan. Kabaja ayana kuya arari a dunia di te ja fadrati projectonni kunis di bentaniza chalman tumurame gam hojiti khangal taw ibsan projectonni khannen projecto ta yero gababa khesati tumuramani akka gama khannen sata jajila awasati senani bisti ye fannan te khanname jiru wante ibs yero dio khesati akka tumuramani bisti ye fannan te khanname ojeta ma khan jiru taw da sibsani ti jiran misensonni qore da bi mana marinan khareditis yade diate erger gefatani mbode yada fi gafili khasanin hojilen projecti khana ayani chafis guyonni murasni khana hawa wante tevis kuyota avan keset tumramani gamo jiti akagalufis malto hojeta majira khanjadu babalina dandi walinis walkabate hojilen kindomina khan barbaj sawan tevis kindomini qamota de milalatu walinis hojjachu irattis malto hojeta majira khanjadu dandin kunis ayana chidurat tumrame gamo jiti gale kaysumota ayana cha tv dufanif bana nita khanjadu khan kaso yoto engineer tayibanis gabibi yadam jensoto birade atan erger gebetanim boda debi latanim projectichi yero gababa keset khan tumramufi kamota dimmi lalatu hunda walinis marecha hojjachu irati khan argamato ibsan gafile hawas bira khani fit debi lachu dafi yero khabiyu chala humna qaban hunda fayedemu danis hojjacha khan jiran tawda ibsan project tonu khunis amma safizanis dema khan jiru fi galtewani fi machinoni barbachan yero danisani galu dabun hoji sani irati gufuta akature ibsan khanamalelis kontraktoroni haldure barbachis yero dan tumratani gam hoji tisenu dabun sanitis hojin project cha yero danis akara watan tay surati gufu te akajuru sipsan dumeratti siyada fi gafiwan bizenso de bira khan agagalte te khamfu da tan taw ib sudanis gafile awasa de bi sudafi projecto na yan chabis akka dakabu tay sudafi torbi khane rajal kabani halkani fi guyadas akko jetan kontraktoro to walinis wali galte ir gawi sani ibsani de jiran yeron yero roba wan tevis hoji sani ratti di ba fi du akkadan do fi hoji projecto ta dubatti harkiso akkadan do soda kabani sipsani de jiran dumerattis ayanichi wandi atebis projectin babalina dandi ajib yang dakar babalini rekicha hammer reza tv hojin projecti eco park kidal kani bi guyaratti hojetame ayani chavis dakabu akakabu projectoni yero ayani de ate qofa ozo hintanes yero hundawti ye fannan tikhanname safisani hojetamu akakabu walitti qaban khore dabi dim hawazu mabbo jibril mahmudin qallatin qamudani saganta isani gol baniti jiran Ukumoni de dabro gara sadde tamata anan kina ulukulina na nol umfarra kan nufuan tei fa wani ulukulina ufifi na nosa egu akka kabu ibsami. Ana sofi gandara weti sagan tan na nol bubarra bili satai umujet uga gifa mejra gabasa gutu samu yadim muktar. Nanno harari ana sofi aradde harawe kesati. Duli di dei reti ficcano irra aradde a kenye bili sa agono jedu no jetama ture tumura mera. Saganta gara reter gamu erga kande war sano gonati ana wajira parti badari na deme nanno harari obob dulaki umar. Hawas ni kenye kol kulina dum favi nanno ege cu ada ta si facun. Luku bota sabobo kol kulina da butin der der banir ra ofe gu kaba jedan. Obob dulaki miti de balun. Hawas ni kenye dula kol kulina nanno kana irreti waleti na avun. Aradde ote bira kesati sojina kana kumbo bala cu kawadaman ogganan biro egum safayana norari obbu yasin abdullahi game sanitin lukuwoni da derbon percenti jata men ga sedde tamitan sababu kulkulina dum fafi nanno da butin kan derbon tawimun kam wala naradan rawe dirre gubet ficchanu rabili zakata tuftum sanun daga la tefatan kulkulina dum fafi nanno egechun amayu mare kan jedan obbu yasin duati dai mane fe sankinne kulkulina percenti didemishan sababu yoto itti debolun kasaniru dibe kolera jotan sagran derbon murete kesati akana no tilubbu na mota saidi kana tider bi radda ra weto kayade ci sano boyasin dibe kana sabab ni ijon hankina kulkulina wantef
hawaasni keenya dhimma kana irratti boqonnaa malee carraaquu qabu adaaman. Bulchaan bulchiinsa aanaa soofii obbo Ahmad Aliyyii gama isaaniitiin duulli aanaa soofii dirree gubbatti fichaanuu bilisa godhuu cimee kanatti fufatoo himuun uummanni keenyas hojii deeggarsaa fi tattaaffii duula qaama kanaa toof taa'esan cimsanii itti fufuu qabu jedhan. Jiraattonni araddaa harawwee yaadanuuf laataniis akka jedhanitti mana fichaanii qabaachuun kabajaa ta'uu himuun hojii qulqullina dhuunfaa fi naannoo keenyaa eeggachuun tattaaffii mootummaan hawaasa fayya qabeessa oomuuf taasisu kan deeggaran ta'uu himan. Dhumarrattis ogeeyyii fayyaa fi qaamolee milkaa'in hojii kanaaf tumsaniif badhaasnii fi beekamtiin adda addaa kennameefii jira. Sagantaa kana irratti hoogganaa itti aanaan waajjira paartii badhaadhinaa damee naannoo Hararii obbo Abdulaakii Umar, hoogganaan biiroo eegumsa fayyaa naannoo Hararii obbo Yaasiin Abdullaayi dabalatee hoggantoonni olaanoo naannoo fi aanichaa akkasumas hawaasni bal'aan araddaa Harawwee argamaniiru. Buufataaleen fayyaa naannoo Hararii waliin ta'uun tajaajila fayyaa sadarkaa isaa eeggate kennuuf qindoominaan hojjechuu akka qaban ibsamee jira. Naannichatti qindeessummaa buufata fayyaa naajineelaatiin sagantaa gamtaa fayyaa faayidaa sadarkaa jalqabaa Itoophiyaa gaggeeffamaa jiruun hojiiwwan hojjetamaa jiran ilaalchisee waltajjiin gamaagamaa gaggeeffamee jira. Hamzaa Yusuftuu walitti qindeesse. Waggoota dabran buufanni fayyaa aanaa Jineella sagantaa qindoominaa buufatoota fayyaa tajaajila fayyaa hawaasaa jiruun buufatoota fayyaa if jalatti gurmeessuudhaan tajaajilota garaagaraa kennaa kan ture yoo ta'u qindoominni kun hojii yeroo tajaajila fayyaatiin bara bajataa 2016 kennaa ture waltajjii ittiin gamaagamu gaggeessee jira. Waltajjii kana haasaan kan jalqabsiisan hooggantuun waajjira fayyaa aanaa Jineella Aadde Rahaa Fuad. Akka biyyaatti buufatoonni fayyaa 80 ta'an kilaasteraan gurmaa'uun qindoominaan tajaajila garaagaraa kennaa kan jiran ta'uu eeruudhaan naannoo Harariittis qindeessummaa buufata fayyaa Jineelaatiin buufatoonni fayyaa 4 walitti qindoominaan hojjechaa kan jiran ta'uu ibsan. Waggoota darban buufanni fayyaa Jineellaa buufattoota fayyaa garaagaraa of jalatti gurmeessuun qindoominaan hojiileen garaagaraa hojjetamaatii ture. Akka biyyaattis buufatoonni fayyaa 80 kilaasteraan gurmaa'anii hojjechaa kan turan yoo ta'u buufanni fayyaa Jineellaa kana keessatti argama. Sagantaan qindoomina EPHC wanni barbaachiseef buufanni fayyaa muuxannoo isaanii walii qooduun hojii bu'aa qabeessa akka hojjetaniif. Hojmaan qindoomina buufatoota fayyaa kun tajaajila fayyaa fooyyaatee hawaasa biraan dhaqqabsiisuuf bu'aa guddaa kan qabu ta'uu eeruun buufatoonni fayyaa muuxannoo isaanii wal jijjiiruudhaan wal ijaaruufis qindoominni kun bu'aa guddaa kan qabu ta'uu ibsaniiti jiru. Buufanni fayyaa Jineellaa sadarkaa kaame 4 guutuun hoogganaa garee kanaa kan ta'e yeroo itti aanus waliin ta'uu hojii cimaa akka hojjetuuf waltajjiin kun qophaa'e. Itti aansuudhaan buufatoonni fayyaa qindoominaan hojjetan kun raawwii isaanii waltajjicha irratti kan dhiyeessan yoo ta'u tajaajila karooramaatii tajaajila fayyaa daa'immanii fi haadholii dhukkuboota daddabroo fi daddarboo hin taane ittisuu fi wallaanuu hojii fooyyina qabu hojjechaa kan turan ta'uu ibsaniiti jiru. Dabalataanis tajaajila dahumsa waliin gahiinsa tajaajila talaallii garaagaraa fi akkasumas tajaajila wabii fayyaa hawaasaa irratti hojiileen cimaan hojjetamee kan ture ta'uu gabaasichaan agarsiisaniiti jiru. Gabaasa dhiyaate irratti hirmaattoonni waltajjicha gaaffii fi yaadota garaagaraa dhiyeessuun kan irratti mari'atan yoo ta'u buufatoonni fayyaa akka irratti qindoominaan hojjechuun isaanii tajaajila fayyaa fooyyaatee hawaasa bira dhaqqabsiisuu irratti bu'aa guddaa kan qabu ta'uu ibsaniiti jiru. Waltajjii kanarratti biiroo fayyaa naannichaa bakka bu'uun kan hirmaatan daayireektarii daayireektoreetii dhukkuboota daddarboo obbo Abdii Aliyyii buufatoonni fayyaa qindoominaan hojjechuun isaanii keessaafuu yeroo ammaatti bal'inaan mul'achaa kan jiru tamsa'ina dhukkuba buusaa hir'isuu keessatti hojiin hojjechaa jiran bu'aa qabeessa ta'uu eeruudhaan qindoominni kun fuulduraattis cimee hojii gaarii hojjechuu akka qabu erga isaanii dabarsanii jiru. Xumurrattis buufatoota fayyaa qindoominaan hojjechaa turaniif sagantaan beekamtii kennuu raawwatameetii jira. Manni qopheessaa magaalaa Harar bakki gurgurtaa beelladootaa magaalaa Harar keessatti argamu jijjiiramuusaa beeksisee jira. Hoogganaan mana qopheessaa magaalaa Harar obbo Eliyaas Yoonis ejensii sabquunnamtii naannoo Hararii waliin turti taasisaniin bakki gurgurtaa beelladootaa waxabajjii 18 irraa kaasee gara buufata konkolaataa haraa Dakariitti kan jijjiirame ta'uu ibsanii jiru. Bakki duraan magaalattii keessatti iddoo gabaa beelladaa ta'ee fayyadaa ture dhiphinarraan kan ka'e mijataa waan hin taaneef mijaawaa taasisuuf akkuma kanaan dura uummataaf waadaa galamee gabaan beelladaa haraan akka hundaa ibsanii jiru. Adeemsi bittaa yookiin gurgurtaa horii kamiyyuu gabaa haraa qofa keessatti kan raawwatamu ta'uu kan ibsan obbo Eliyaas sirni daldalaa haqa qabeessa akka jiraatuuf qaamolee karaa seeraan alaa bakkeewwan adda addaa daandii gubbaatti daldala geggeessan tarkaanfiin kan irratti fudhatamu ta'uu dubbatanii jiru. Obbo Eliyaas hojiiwwan Harar magaalaa sirna mijaa damee hundaan qabdu taasisuuf eegalaman
cime itti bufu ibsun hojiwwan eegalamanii jiran hawaasni akka deeggaruuf waamicha dhiyeessanii jiru Tigisti Ballaxaatu gabaase. Ejensii leenjii barnoota teeknikaa fi ogummaa naannoo Hararii dhaabbilee barnoota olaanoo naannichaa qorachaa jiraachuusaa ifoomsee jira. Madaalliin kun dhaabbilee leenjii kennanii fi damee barnoota adda addaatiin qixa barbaadamuun yeroo yeroon akka fooyyeessan gochuudhaan qulqullina barnootaa mirkaneessuuf kan gargaaru ta'us eeramee jira. Kanaafis madaallii mootummaatiin dabalatatti dhaabbileen haala yeroo wajjin wal simuun hojjechuu akka qaban ibsamee jira. Madaalliin kun naannichatti waliigala dhaabbilee 9, dhaabbilee dhuunfaa 7 fi dhaabbilee mootummaa 2 keessatti gaggeeffamaa akka jiru odeeffannoo rogicharraa arganne ni mul'isa jechuun Gazzaanyii Arraageetu gabaase. Naannoo Oromiyaatti manni murtii olaanaa godina Hargee bahaa sirna manneen murtii ammayyeessuuf hojjechaa jiraachuu ibsee jira. Teknoolojiiwwan rakkina hawaasaa furan ciminaan akka itti dhufaniif xiyyeeffannoodhaan akka hojjetamus manni murtichaa beeksisee jira. Gabaasaa Arafaat Usumaan Tigisti Ballaxa. Manni murtii olaanaa godina Harargee bahaa sirna mana murtii ammayyeessuun dijitaalaa gochuuf tattaaffiin hedduun taasifamaa jiraachuu ibse. Pireezidaantiin mana murtichaa Bukaar Kadiiroo akka jedhanitti bara kana sanadoonni 5200 mana murtii keessatti adeemsifamaa kan turan yoo ta'u, sanadoonni 5000 murtii argataniiru. Kanaanis karooricha keessaa 96.15 galmaan ga'uu ibsaniiru. Bara baajataa kana keessa mana murtii olaanaa dabalatee manneen murtii hedduun teeknoolojiin deeggaramaa akka jiran himaniiru. Waggoota itti aanan keessattis hojiin galmeelee gootummaan guutuutti gara dijitaalaatti jijjiiru ni hojjetama jedhaniiru. Pireezidaantichi itti dabaluudhaan hojiiwwan bara kana hojjetaman keessatti sagantaan galmee elektirooniksii maamiltoota tajaajiluu fi kanaanis rakkinaa fi baasii hin barbaachifne maamiltoota irraa hir'isuu danda'eera jedhaniiru. Viidiyoo konfireensii paartiilee mana murtii olaanaa mana murtii waliigalaa waliin walitti dhufuun konfireensii dadhachaa diriirsuun hojjetamaa jiraachuu ibsaniiru. Obbo Bukaar itti dabaluun bara baajataa kana keessatti mana murtii aadaa keessatti bu'aa guddaa galmeessisuu akka danda'uu fi mana murtii aadaa kana cimsuuf manneen murtii aadaa 604 hundeeffamanii kanneen keessaa 489 xumuramuun hojii eegaluu isaaniis ibsuun 115 hafan dhuma baatii kanaatti akka raawwatamaniif amantaa qaban ibsaniiru. Manneen murtii hirmaannaa fi deeggarsa hawaasaatiin kan ijaaraman ta'uu ibsuun hanga ammaatti hawaasarraa birrii miliyoona 20 ol walitti qabu akka danda'ame ibsaniiru. Bara baajataa 2016 qaawwa mul'atee cufuudhaan miidhaa hawaasarra ga'u dhabamsiisuuf hojiin eegalame keessumaa sirna manneen murtii ammayyeessuun hojiin eegalame cimee kan itti fufu ta'uu pireezidaantichi ibsaniiru. Oduu maddeen biyyoolessaatti yommuu isin dabarsinu daandiin qilleensaa Itoophiyaa yeroo 7ffaaf daandii qilleensaa filatamaa Afrikaa jedhamuun badhaafamee jira. Oduu birootiin meeshaaleen kontiroobaandii birri miiliyoona 247 walitti tilmaamamu to'atamu komishiniin gumrukaa beeksiseeti kan jiru. Gabaasa maddeen biyyoolessaa adda addaa Muhyiddiin Mukhtaar. Daandiin qilleensa Itoophiyaa yeroo 7ffaaf daandii qilleensa filatamaa Afrikaa jedhamuun badhaafame. Daandiin qilleensa Itoophiyaa waltajjii Sky Tracks jedhamuun yeroo 7ffaaf daandii qilleensa filatamaa Afrikaa jedhamuun badhaafameera. Daandiin qilleensichaa badhaasa kutaa biizinasii cimaa Afrikaa yeroo 6ffaaf akkasumas kutaa dinagdee filatamaa Afrikaa jedhamuun yeroo 6ffaaf badhaafameera. Daandiin qilleensaa tajaajila kenniinsa kutaa nyaataa jedhamuunis badhaafameera.
Meeshaaleen kontirobaandii birrii miliyoona 247 tilmaamamu to'atame. Meeshaaleen kontirobaandii birrii miliyoona 247 tilmaamamu to'atamuu koomishinii Gumrukaa beeksiseera. Meeshaaleen kunneen shakkamtoota waliin kan to'ataman ta'us koomishinichi beeksiseera. Koomishinichi hordoffiiwwan abajjii 713 taasiseen meeshaaleen alaa galfaman kanneen tilmaaman gatii isaanii birrii miliyoona 238.8 ta'u. Akkasumas meeshaaleen gara alaatti baafamaa turan kan gatiin isaanii birrii miliyoona 14 baasu to'achuu ibseera. Meeshaaleen kontirobaandii to'ataman keessaa uffatoota adda addaa, boba'aa elektirooniksii, buna, meeshaalee faayaa fayyadan jimaa, baala sammuu nama hadochuu, meeshaalee jijjiirraa konkolaataa, zayita nyaataa fi maallaqni biyyoota adda addaa keessatti akka argamus ibsameera. Meeshaaleen kunneen rakka yaalaa waajjiraalee koomishinichaa damee Awaash Dirree Dhawaa hawaasatti kan to'ataman ta'uunis ibsameera. Meeshaaleen kunneen qindoomina hojjettoota koomishinii Gumrukaa poolisii federaalaa poolisii naannolee fi hawaasaan kan to'ataman ta'uu eeruun meeshaaleen kunneen waliin shakkamtoonni 10 fi konkolaattonni to'atamuu odeeffannoon koomishinii Gumrukaa irraa argame ni mul'isa. Qormaanni biyyaalessaa kutaa 12ffaa rakkoo malee akka xumuramuuf qophiin gahaan taasifamee jiraachuun ibsame. Qormaanni biyyaalessaa kutaa 12ffaa rakkoo malee akka xumuramuuf qophiin gahaan taasifamee jiraachuu poolisiin federaalaa beeksiseera. Poolisiin federaalaa qormaata biyyaalessaa kutaa 12ffaa bara kanaa ilaalchisee qooda fudhattoota waliin marii gaggeesseera. Sirna barnootaaf fayyeessuuf hojiilee ministeerri barnootaa hojjetaa jiran jajjabeessaa ta'uu koomishinarri koomishinii poolisii federaalaa Jeneraal Dambalaaj Gabramakkaa'el ibsaniiru. Qormaanni bara kanaa nagaan akka xumuramuuf poolisiin federaalaa qaamolee nageenya federaalaa fi naannolee waliin hojjechaa jiraachuus kaasaniiru. Qormaatichi milkiin akka xumuramuuf qooda fudhattoonni hundi gahee isaanii akka bahan yaadachiisuu isaanii ragaan poolisii federaalaa irraa arganne ni mul'isa. Qormaanni biyyaalessaa kutaa 12ffaa bara 2016 waraqaa fi onlaayiniidhaan yuunivarsiitiiwwaniitti kan kennamu yoo ta'u, adoolessa 3 bara 2016 eegalee ni kennama jedhameera. Egaan daawwattoota keenya televizyiinii Hararii Raadiyoo yeroo kanaaf walitti qindeeffannee isinitti himaa kan isin faana turre ni tura ayyaanaati. Qophiilee televizyiinii Hararii waliin turtii gaarii isiniin jenna. Nagaan tura.